Hope Channel Ethiopia. Arkafune akam jirtu kabajamtota hordoftota kopi Kenya nagaf fayani waqayyo bakajirta maratiyu isini faba yetu jenna kun kopi maddi faruti kopin maddi faru kara hopi channel Ethiopia torbaniti yeroto ko kanisini yatu yerota u harras farfanna heddu kanisiniti ebifamu dandesan danu qabanne tu ogesota studio marawalin tawdan argamne jirra hagato mura kopi Kenyatti nu walin turan Afira Kenya. Tolen ega kopi madi faru guya harra kesati bayensa farfanna hara yokana muzika ansa kan hojjetame kanne farfattota Kenya danu daqabanne kannu tijiru jalqabaratti farfanna farfata kennasa baca nagenya yero deraf himborofne argachunko gofta sababi keti uguma jirachuko si sababa male raya itisabiya mitijeda farfanna baye humna qabu farfanna jirenya namake satti kara heddu batamu dandawda jalqabaratti farfanna kana as studio da isin afera wai qabiye farfanna kana telara walitti debina farfanna kana wajjin yero eba qabada Baba era ya iti sabia miti ardira jrachun sajibame jje kamun ke satti kanegde tasanan chalisi su hano beka tagadu gofta dotina miti jecha mali ni sure darumanke jechano niregamu tumar dirayu anakake barbade min argamu nama bayev gafira itidin ko orma finu badamu utu situ bate arka orma naka sitin badamu sitna vote mali anbusta fura tama malin kaba tete biya vilatte Barabara jajam gata ko jaba Ammi danda ko di Sirkaru fai rugo vi adu Kutu goni narabi Ayyana ken male om tinundau Ada
baayeef gaafiidha Inchitiin koo Ormaa finu baatamuu Otuu si ta'uu baate Arga ormaan akka sittin baatamuu Sitna bo'ateef malee Angurtaa fuudhataama maaliin qabaa Deddeebi'aa filatte Bara baraan jajam gattaa koo jabaa Ammi danda'a kooti Sirkaaru faay Irruu koofi yaadda'u Kutuu gonii nanaabi Ayyaana keen malee homti nuun ta'u Tole faarfannaa kanatti danuu akkasin eebbifamtan homaa tokkoyyuu shakkii hin qabu. Kennasaan faarfannaa kana yoom akka inni barreesse beekuudha. Yoom baaddeyyuu faarfannaan kun sa'aatii kana sa'aatiitti qaamonni hedduun nageenya namaaf nutu waardiyyaadha. Nutu si tiksa, nutu si eega jedhanii dhaadannoo garaagaraa dhageessisanitti kennasaan kan inni jedhu nageenya yeroo dheeraaf hin boorofne argachuun koo gooftaa sababii keeti. Dhuguma jiraachuu koof si sababa malee raayyaa ittisa biyyaa miti jedha. Faarfannaa baay'ee sugaa gaarii qabudha. Egaa qabiyyee faarfannaa kana keessatti kan nuti arginu waa'ee jaalalaaf kunuunsa deeggarsaa fi oo'a waaqayyooti jechuudha. Qaamni baay'een jireenya namaaf waan barbaadee fi eegumsaaf tika barbaade ramaduu danda'a. Garuu tokkoof tokkicha sababiin jiraachuu keenyaa. Jiraachuu ilma waaqayyooti jechuudha. Gooftaan keenya Kiristoos Yesuus utuu inni nu eeguu baatee, utuu nu timsuu baatee, ba'uuf galuu keenya keessatti ragaan jiraachuu isaa nuuf mirkanaa'u otoo baatee hin eegamnu jechuudha. Faarfannaa kana yeroo dhaggeeffattanii eegumsa waaqayyoo jireenya keessan keessatti isiniif godhe akka yaadattan nummoo gamanumaan isiniif dhaamuu barbaanna. Kennasaa baacaa. Jalqabarratti abbaa kennaa kanaa waaqayyoon galateeffachuu barbaanna. Waaqayyoo dabalee karaa kee hojii ulfinaa akkasii akka hojjetuuf immoo jabaadhuu qodaa waan taateef eebbifame burqaan kee haa mirgisu jechuu jaallanna. Isinis mana keessan teessanii faarfannaa kana irra deddeebitanii akka dhaggeeffattaniif dabalee dhaamsa isiniif dhaamna. Tole itti fufee kan nuti argannu faarfannaa faarfattoota maatii Waldaa Adiveentistii guyyaa 7ffaa naannoo Yuuniversiitii Wallaggaatti kan argaman yerootti gara yerootti hojiiwwan gurguddaa bu'a qabeessa baay'ee hojjechaa
kajirani farfanna garen mati walda adventisi guya torbafa nanno university wallagga kanisan hojjetani balbala garana ma dabate njiru yero diwo bodde wamichasa dabajeda fatadur mataduren farfanna kana akuma martike saniyu bektani garen mati kun kanaduras farfanna abukaton qabajedu yedelofi welelo baaye namati tolun yesani tola nuf gumachun sani niyadatama farfannan sun gurrake nyakeesa hurse otohin numin matin kun dabalani ammas kilippi baaye baredu halan kan hojjetame kadurar baaye foye kan qabu mata duresa balbala garanama dabate nijiru kajedu farfanna baaye yero kanatti nama undumaf murteesa taefi irga gudda qabu nuf gumachaniru hundaan olitti waaqayyo isa yero akkasi keessatti farfannawan irga jajjaba akkasi qaban nuf gumachu jallate otongalate fatin darbu imbarbaadu sananchinatti maati kanan halonni baaye noto yero keessan saamu jireenya maati oto gaggeessitani hojiidan yero keessan saamame oto jiru waan idduutti qabamtani oto jirtani yero keessan isa qaalliirra aarsaagootani farfanna akkasi qopheessuudhaafi yaa'insa afur qulqulluun barbaaduuf qodaa waan taataniif isiniinis otoo hin eebbisiin darbuu hin barbaadu mara keessaniyyuu bakka isin jirtanitti waaqayyo isinaa eebbisuu eebbifama. Mee daawwattoota kabajamoo hordoftoota keenya farfannaa kanarraa walumaan dhamdhamneetu deebina. Mee farfannaa kana jala bu'aa hordofaa. Come on, Olinda,
jedu miti motumman sa jalala Yesus michun kenya mika kenya ega yo irratin damagne filan non kenya kuni wanga ifakati duhati lufa dalbala gara kenya Yesus ivyemna vande nuke sa kule sa rajiti sa mofa Noi fatani irribati rafani yeron irriba darbe damma kai rafina wakunne dunumani yero amonu fani abdi warato lota yoti janargina inni dallabature inafusena tae Isi mi sirron lufa dubbaten sobu inno Iyanno kisan simsa mogolen nulla fini Abdi chani madaru rakkini arratinno Saf bantu fi abati siwama Yero nirbata gai Yappi kinjabisini Yero ni oborti Giftu naganama Enyun leo na gai Balbala anafani Anita nursina Wati nanjirata Wayo garu yo Nindebihu Darugu yaduma Binyasana nata Eni sikaratu Nichunke karaniyo Inni waikiti Barun samadai Ulfina utukabu Waichubba mabadu Kumfo ulfina sa Inni lafakai Sakarabahan Iyot dibirufa Warisaf malani Madi sati tahu Namni kanada gai Gara sanjabisini Wami caya susin Jana hadagau Irono ifatani Irribati rafani Yeron irriba darbe damma kai rafina Wakunne dunumani Yero hamonu fani Abdi warra tolota Iyo tijan argina Inni dalla bature Ina fusena tae Irsi mi sirron lufa Dubbaten sobu inno Yanno kisan simsa Mogolen nulla fini Abdi chani madaru Rakkini arratin no Farfanna baye nama ebisuda isinis baye akaiti ebifamtan balbala ke sandura enyu rabate akajiru enyu fakkabantani fi qamni balbala kenya bana argate sen enyu akate qaman barbaachis ne yote faida sarra midansa akacalu qabiye farfanna kana kesa
dawennis egefanira megeru walelo farfanna kana murasa dubise irtiya de gababa kenun barbada jalka barrtiya kuma ilalle farfatto tarasimmo dawenne walitte debini balbala garana ma dabate nijiru yero diyo bodde wa miche sa daba adudi te kanatti irbata nyachuf jede sagale mararon haralle niwama nama kadacha nafu yo ege daddabe jede dirqamani insenu biraderbe diisa birader badise garummo gabbi qaba benyan isa gati dabe rifensa mataasa fitensin nijise baaye farfanna kesetiro baaye wanti nutirakannu walelo manarukutu dabu caalatti qabiyen farfanna sana wal ijaru daddabu saati yero baaye farfatto ni kanisan komatamani farfanna kana kesetti kannuti arginu garu qabiyye balato ko jeccho ta filata modan qinde san yero san hojjecha jirani da farfatto ta kanarra kannuti dagenyu ega waaye enyu haasa inni balbala garana madura dabbate namawamu kun enyu hagayomitti moda abata kajedu farfanna kana kesetti irga wandenu da kannuti arginu jeccuda kesumman to ko manana madu feyonni balbala namatti rurukute balballi ni banama fi balballi yo in banamu fi te garabata inafu indema farfanna kana kesetti mo dibenta gudda argate kajiru gofta kenya yesusida buurri wankana macafa qulqulluda gofta yesus balbala garana ma bira dabate yakkani wam sanuma yokkuma amadubbi fanne irbatanya chuf irbata boda gawanta ubena irrafa ma ichuda wajin injiru namni irbata sanyate garabo qonna de ma jechuda yo tawuda bate garu bira derba mnam bira derba muda ichuda akaybisa macafa qulqullutti waqayyo ni obsa ni wama ni daggefata ni kadata rawote du maratti garu gafa obsisa tumuramu bira derba ichuda erga waqayyo nu bira derbe boda wamicha saf debi kennun baaye kaulfaatu farfanna kana kesatti argina buufanni sa kani nijedu yero ifatani hirriba ittirafan yero nirriba derbe dammaqa irrafina waggonni heddun umani yero hamon ufani abdi waratolota diwot ijaan argina inni lallaba ture hina fuseenata e dirsi misirron nufa dubbateen sobu inno hidanna kesan cipsa mogolen nullafini abdichan immadalu rakkinni kuno xinno ayda baaye namatti tola chuda farfanna humna qabuda akekkachi saduwa farfanna akekkachi se derbo ton tane abdimmo abdin tolota malakata emmo chike satti kaninni nu yadachi suda waluma galagaru qabiye farfanna kana kesa inni guddan yeron kun yero ho ifatani rafamiti da wari rafne jiru adam magnu yeron kun yeronu itrafnu miti yeronu ti ho ifanne yeronu ti tole yeronu iwailu bukenyaf gafi lubukenyaf utu debi inkenin ravun wanintanif demayne isadiyotti tau cida holi char hirmachudaf irsami sirrosana simachudaf of qoppe soka qamnu waluma gala farfanna kana kesa ballinan arganna garadumarra wanani oto indubatin hindarbine tokotu jira dagayi maalo cubbama michunke balbalake akka isaf bantufi dabate siwama yeron irbata gae lappeke njabesini yero diyo bodde biftu nagayin amaeda waqayyo nu agargaru biftu nagayo nu rattidame wae fayine kenyaf wanti godamu tokkoyu injiru farfanna qofamiti farfannan kuni lallaba jabato koda ichuda wamiche jabato konu goda farfannan kun gutu mansa yero boda marsariti hobby channel irati youtube irawan tauf achirabu fattani iradidebitani akasin dawottani gamanumanan isin afera mati kanam moradebien isin ebisa waqayyo daddabale jirenya kesani fi kayo kesan mana kesan ha ebisu calmatti hoji ulfina kana calu fimmo qodasa sina godatu jechun barbada ebifama tolen kabajamtota hordoftota qopi kenya tidan wakasin ebifama jirtan barnota gari sakaira dagefattani fi jirenye kesanitti farfanna kana fiddani fronfacha kasin jirtan homa tokoyu shaki inqabu ammas qopi maddi faru akuma ittifufetti kanin nijiru haga tumura qopi kenya ti ammas turtin kesan nu wajina tau tolen
Tole itti fufee kan nuti argannu yeroo dhiyoo albema hojjetame faarfattuu ayyaantuu ejjetaati kan nuti argannu akkuma isin beektan ayyaantuun kana duras faarfannaa hedduudha kan isheen nuuf gumaachaa turte yeroo dhiyoo asitti immoo faarfannaa albema guutuu jechuudha mata dureen isaa sababii biraan hin jiru fayyuu namaaf jedhu gumaachitee dhaloota kana biraan ga'uun ishee ni yaadatama faarfannaa isheen miilina. Hojjette keessaati har'aaf kan nuti filanne utuu yaa'ee maal ta'a burqaan keenya mirgisee kan dheebote akka dhugutti ormi dhufee bidiruu keetti dabalamu nurraa dhabeera ijamanti jedha. Ayyaantuun egaa sagalee ayyaantuu nama baay'eetu beekaa sagalee guddaadhaan kan isheen faarfattu sagalee ishee duwwaa miti faarfannaan ishees ergaansaas gudguddaadha. Jechoon isheen fayyadamtus gurguddaadha. Mee faarfannaa kana as istiidiyoodhaa isiniif banna waa'ee qabiyyee faarfannaa kana teellaarraa waa jenna ogeessonni istiidiyoo faarfannaa kana as istiidiyoodhaan gadhiisu mee faarfannaa kana wajjin yeroo eebbaan qabaadha. Tugara kenyerati utuya e malta burkan
kenya birize kane gote akar guti ormi ruve bidiru mana ketra balamu nurare bera ijamanti nuo amayu ulaga baye dani ruda ingenye la fagara jeri ya waka ele azi alto kwanu ya redu jepo bachu retamle radi tole utuya e malta burkan kenya mergise ormi duge akka ormi debote akka dugutti ormi dufe bidiru ketti dabalamu nurra dabira ijamanti no ammayu ulaga baayedan hirruda hingenye lafagara keti ya waqa elias miel tokkonu yadeddu cepo bachu dadamne rateda ayantu ejjeta lafati jirtutti waqayyo dadabale ejjeta kesi fajabe sujechun jalladda farfanna baaye erga qabu qofawton tani jirenya namatti kambuufi enyumma namakan argisisuda yero baaye farfattonni farfanna akasi in farfatani maali fakkatae imbeku ega namni uumamuman waaye rakkinasa waaye hirinasa waaye dadabbisa dubbachuura waaye jabinasa dubbachuutu ittitola kun namota heddu biratti wanta bekamada farfanna kana kesetti garu kanamiti kannuti arginu qabiyen farfanna kana yero inni of ceppo wargina ichuda qente danis akka walottis yo debisne farfanna kana kesetti kannuti arginu ceppo bachu dedemneda hojike kati barbadutti hojjecha injiru burqa wayi tokko jira manekenya kesa waye bishani duarsati farfanna kun kaninni dubbatu macafa iskel boqonna soddomi torbarati jeden yada farfannan kun kaninni barreifame iddo sanattis kanuti arginu bishan iddo arsa jala burqu tokkotu kara heddudan yae namonni bayen bishan sana utu dugani namonni bayen bishan sanatti to fayyadamaniti argina harra mana qulqullumma kesetti waqayyo argu kaninni barbaadu garu argamu kan daddabame iddo arsa jala bishan jiren yala tutu jira bishan humna qabu tutu jira bishan namni duge ebu bawu dandawu tutu jira chuudam waye bishan iddo arsa jala ti farfannan kun kaninni argisisu hayawu daga farfanna kadataati farfanna qalbi jijjirannaati farfanna kana kesetti irga wangaragaraati kannuti arginu marre isino farfanna kana yero daggeefattan jireenya kesenitte maaltu dagaama mana kesen kesetti maal argitu walda kristana kesetto maal argitu bishani duarsa jala jiru ormota miti namota bakke biramiti worri mana kesa waqeefatan worrumti tayajilanu agam duganiitti neebu baajiru kajedu ayantu wajjinin gaafi kana sinan gaafadda waye farfanna kanaf waqayyoon galateeffachuun barbaada burqaan farfanna eega karaa hedduudha kan inni dhangala'aa jiru waqayyo burqaasaa nutti hirrisne nuti immoo dheebuu ba'uudhaaf haa dhugnu akka dhuguu qabnutti haa dhugnu akka nyaachuu qabnuttis sagalee waqayyoo kana
hayannu ayantudan waqayyo deddebele hojiul finaf saadabu jabaddu barrunkes qalamnikes ha ebifamu jechun jalladda isinis farfanna kanatti den wokesin ebifamtan homa tokoyu shakki hinkabu kopin kenya ammas akumatti fufetti jira turtin kesan ammas nuwelina ta'u tole farfanna nuti itti ansine argannu farfanna farfattota walda adventisti guya torbafa warrasayyo gimbitti kan argaman jechuudha farfattonni kunis gareedhaan kan isaan farfatan huursaan farfanna isaanii gurra namoota hedduu keessa deddeebi'ee akka inni nama eebbisaa jiru abdii guddaadha kan nuti qabnu farfanna isaanii keessa guyyaa har'aaf kan nuti filanne qooda ko duute fayyina koof gatii cubbuu koo fudhatte naaf kan hin malle gumaachuudhaaf kan siif hin malle filatteedha. Faarfannaa ergaa jabaa qabudha waa'een qooda keenya waa'een fayyina keenya hin dheerata karoorri fayyinaa karoora dheeraa fi walxaxaa salphaatti namaaf hubatamuu hin dandeenye yoo ta'e illee garuu achi keessaa kan nuti arginu qooda keenya isa ta'e gatii keenya isa kaffalee fi nuuf jecha fayyina dhala namaaf jecha gatii guddaa isa kaffale taateewwan ragaa fayyinaa keessaa kiristoos yesuusiin kan nuti arginu farfattoonni kun farfannaa kana keessatti kiristoos yesuusiin booldi godhanii otoo isaan mul'isanii argina ani teellaarra waa jedhaa farfannaa kana daawwanne immoo walitti haa deebinu kunooti itti eebbifama. Malle alani
nyura himata kanjiri nyaya kene iga ke ukulu lola indagatu kazi faina ko wakabla fatura gara sati tate kaptoko Musitife ame, bantu ba mangamale Akaula kalamu ketu, indupane chaliste male Tora nagatu, so aite, techota babaridani Gati ke omtu, imbasu, arsari gambite malani Chotaba paridani Gati ke omtu Inbasu Arsari gambite Manani Farfanna baye nama ebisuda kan nuti dawanni walitti debine qabiyen farfanna kanaga waluma gala waye fanno gafa yaden utun jallatiniste jallenne jalqaba mira kenyatti bu'e kanuho isu isa fannorratti arsa nuuf kaffale gofta kenye kristos yesus yechuda lenca qaranio golgotaratti gati kenye isa kaffale Due dua sanu olche Yesusin kanuti argenu farfanna kana kesattes kanuti wae sala ala turre isuma kana yositti murames duti qabsi sa cubbu ko tateeda cubbama cubbu kesatti ilalurra ofi kedu ufiletteeda jeccho ta jajjabatu farfanna kana kesa jira jecc baayena ni filadde tokko qabsi sa cubbu ko tateeda wala margina tokko cubbun agamakkanni namamiide
addunya kanarratti cubbuutiin oli humni nama miidhe tokko akka hin jirre argina jechuudha. Sababni isaas ilma Waaqayyoo akka inni samii teessoosaa ulfina isaa isa guddaa samiirratti hambisee samiiyyuu duwwaa godhe gara lafa cubbuudhaan faalamtee kanaa dhufe qooda keenya akka inni du'u kan isa godhe gatii akkamiiti ka jedhutti nu yaachisa. Yeroo baay'ee waa'een fannoo waa'een Kiristoos namaaf du'uusaa namni dhalatee daa'imummaa isaarraa jalqabee barnoota inni dhaga'a guddate sababii ta'eef yeroo baay'ee bakka ittiin kenninu. Garuu barnoonni yeroo hundumaa barnoota caalu barnoota waa'ee fannooti. Yeroo baay'ee wanti dhalli namaatti yaadu qaba jennees amannu waa'ee fannooti. Fannoo keessa ragaa dhiifamaatu jira waan ta'eef. Fannoo keessa milikkitaa fi godaannisa fayyuu namaatu jira waan ta'eef. Barnoonni waa'ee fannoo faarfannaan waa'ee fannoo salphaamatti kan dhaggeeffatame bira darbamu ta'uu hin qabu. Itti fufee faarfannaan kun kan inni jedhu dhiiga kee qulqulluu lola hin dagadhu. Gatii fayyina koo waaqaaf lafatu ragaadha isa ati taate gaaf tokko. Yommuu sitti fe'ame ba'aan cubbamaa hanga malee akka hoolaa qalamuuf jettuu hin dubbanne hin callifte malee toora naqadhus fo'adhee jechoota babbareedanii gatii kee humtuu hin baasu aarsaa dhiigaan bitti anaanii. Ameen. Waaqayyoon galateeffachuun barbaada. Maqaan Waaqayyoo waa'ee faarfannaa kanaaf. Haa galateeffamu. Faarfannaa nuyi faarfannu keessatti hangafni galataa abbaa faarfannaa sanaa Waaqayyoodha jechuudha. Jechoota kan nuuf qindeessu, yeedaloo kan nuuf kennu isadha. Sanumaayyuu faarfannaa kana keessatti immoo waa'ee taatee fayyinaati kan nuti arginu aarsaa dhiigaan bitti anaanii. Dhiigni yeroo baay'ee waan akka salphaatti dhangala'uu miti. Jireenya addunyaa kanaa keessatti namoonni aarsaan isaan kaffalan inni dhuma dhiigadha jechuudha. Dhiigaa booda aarsaan namni kaffalu tokkoyyuu hin jiru. Faarfannaa kana keessattis kan nuti argannu gatuu kee humtuun baasu aarsaa dhiigaan bitte iddoo booda aarsaan hin jiru jechuudha. Namni jireenya isaa keessatti ofiisaa namaa kennuutiin ala wareega inni dhala namaaf kaffalu tokkoyyuu akka hin jirre gatiin jaalala jireenya fi dabarsanii namaaf kennu haga du'aatti of kennuu caalaa akka hin jirre. Gooftaa Yesuustu fannoo irratti nu barsiise. Faarfannaan kunis yaadannoodha. Yaadannoo faarfannaa kanaa egaa faarfattoota Waaldaa warra Sayyoo bakka bu'een namoota sagantaa kana daawwattan hundumaafuu yaadannoo gaarii isiniifaa ta'uu jechuun barbaada. Faarfattoota faarfannaa akkasii nu faarfatan kanaanis Waaqayyoo isinaa eebbisu, eebbifama. Hojii caaluuf immoo isinaa kaadhimu, jabaadhaa, kadhadhaa, hojjedhaa isiniin jechuu barbaanna. Tole kabajamoo hordoftootaa qophii keenyaa ammas qophiin keenya akkuma itti fufetti kan inni jiru qophii maaddii faaruu guyyaa har'aa keessatti faarfannaa isiniif darbaa jiru kanaan danuu akka isin eebbifamtan dhugaadhaa shakkii hin qabnu. Waaqayyoon immoo baay'ee galateeffannaa waa'ee sagantaa kanaafis waa'ee faarfannaa dhaggeeffachaa jirru kanaafis Waaqayyoon utuu hin galateeffatiin hin darbinu. Iyyaasuu walii qaa argannaa itti fufuudhaan Iyyaasuun kan inni jedhu. Cidhi hoolichaa dhiyaateera hunduu bakka jiru haa mul'isu. Hin dhufe bilisummaan keenya iyyalkan walakkaa kan itti dhageenyu xalayyaa waamichaa nuufiraa firoota qabdanitti haa dammaqan ijaalleewwanii mallattoon kufaatii Fariyoon ol ka'ee mul'ate yeroon kan saba Waaqayyooti jedha. Faarfannaa baay'ee humna jabaa qabudha. Faarfannaa kana keessatti abdiiwwan gurguddaa argina jechuudha. Faarfannaa gootaati jedheen fudhadha faarfannaa kana. Warri goototaa dirree lolaa dhaqanii moo'anii gaafa galan dhaadannoo moo'ichaati kan isaan faarfatan, kan isaan weeddisan waa'ee moo'ichaati jechuudha. Faarfannaa kana keessatti ol kaafamuu waan tokkoo fi kufaatii waan tokkooti kan nuti arginu. Sana waa gara boodaarra waan dubbadha. Garuu ogeessonni istiidiyoo keenyaa faarfannaa kana asii nuuf banu. Faarfannaa kana daawwanneetu immoo walitti deebina. Kunooti itti dhiyaadha.
tolicha di atera ndu bakka jiru amulisu ndu febilisu mankenya iyal kan wala kakani tida genyu dalaya wamichanu vira irota kabdani tajama kani jale wani malatong kufati hori on olka emulla te yeron kan sabawa kayodi Bada malton ni kara Panjong garbu madadi otinu raka unolu Amma dawata muga era Ta inso dati sangka nitinda cenggola bantu Naka apa yukopi koda Jiraton ni da cebiro majo viragal jati Lati kunga eshe viteti Kara dentun sami amile dan waljabe sati Holi chadi atera Ndu bakka juru amulisu Ndu febilisu mankenya Iyal kan wala kaka nitida Giya wami chanu vira Sirota kabda nitada maka nijale wani Mala tongku fati hori on Olka emula teyeron kan sabawa kayodi Tole farfanna kanatti danu ebbifamun olitti wae qabiye farfanna kana kallatti garagarati nakkesin yaddan homa shakki inqabu iyasun farfanna kana kesatti jechota garagara kara heddu olitti cuunfeetu daiqa murasa kesatti mo erga balla kitabata udakaninni nuuf diesse cidi holicha diyatera hundu bakajiru hamulisu Hintu febilisum mankenya iyal kan walakka kanit agenyu. Talaya wamicha nufira firotak abdanitti hadem makani jale wani malletton kufati fari on. Olka e mulletera yeron kanabuda kan sabawak ayyoti. Amin. Hallelujah. Makan wak ayyu haga letefamu farfanna kanakesati kanuti arginu umarrasa juru kana yeron kanabuda juru kan sabawak ayyoti. Sabi wak ayyu kungaru enyu warra dem makanida warra olka ani alhaba injifannosani addunya kanarrat mirmirsan warra ulfina waqiyof jecha bu'an hedduniti hirrate lafauna kesa sababi dugaf sababi ulfina waqiyof warra midama jiranida yero baye namoni wae farion kun gafa kau qabiye jechota farioni kana kallatti garagaratin hubatu warrikan siyasatti ikkatu warrikan motota dunfatti ikkatu kana sata usana wato ko beegna nuti misir kesatti wa infarion kun baldina kaninni bekamu misire ga bi yelafa gutuma akashin bakkabutu macafa qulqullutu duganuuf baa motolena ci kesatti mullatani sabawa qayyo darara turani se ga motota addunya kana akkamale bitanif midan taunsani walnama ingafachisu garu watokoda farfanna kana kesatti kannuti arginu farion kufera kana boda yeron kan sabawa qayyoti ijollen israel bi gipsi kesa gafa baani kufati farionitin injifannonsani kan labsami sana boda garbiye kaku garbiye abditti weddu galata weddisa galana dima gubbarra dabbatani waqayyon galate facha Kufati farionif degertu tasa lultu tasa ilala sana boda bokonna hara demsa bokonna hara kasan jalqaban nibeyna harrasega farfannawan gara jalqabay sina ferratu reke suma kan mati wallagga university balbala gara namar kajedu sana waqeyo wan heddu ergeto mure boda warra qopay fudate gara bokonna fugara jirenya tekenigalu farfanna sana keset tilalle turre farfanna kana keset timurre debini kanuti arginu yeron kana boda juru kana sabawa qayyoti garu wato komo jeda talaya wa michanu fira frota qabdeniti hadem makani jalle woni eda farfanna kana keset ammas namni yeron kun kan sabawa qayyo akkate yotu beku degete ramfate rafa juru namni ndemmaine namni qopovne yo jirate demake mo ichaf garatiyon radabachu daf akof qopesu
yeroo waaqayyo saba isaaf kenne kana keessatti waan sabni waaqayyo hojjechuu qabu hojjechuudhaaf akka of qopheessu faarfannaa kana keessatti bal'inaan arganna. Gadii buunees walaloosaa gaafa dubbisnu jechootuma akkasiitiin kadabaalamedha kan nuti argannu. Iyyaasuudhaan bakka itti jirtutti waaqayyo saa eebbisuu jechuu barbaanna. Galatoomi waaqayyo hojii ulfinaa kana caaluuf immoo si haa qopheessu jechuun barbaanna. Akka qindeeffanne yeroon waan nu daangesseef jecha asumarratti goolabna. Jaalala waaqayyoo ta'ee yoo jiraanne torbee qophii wal fakkaatuun walitti deebina. Hagasitti nagaaf ayyaanni waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Yeroo gaarii.